Hello, ordaftat simbo ko channel naga waqiyo la fasit sinjirtanu du matu sinifat naga kesani an naga kuti waqiyo fikela ni gudana ta oo ega arab video bira kawat detan fe ayani fasga fajra baga kawdanu du tikesanu baga kanana sinengen jira amantan ortodoxista e protestant nu du tikesanu baga kanana sinengen yakas malle obolonu muslima mo baga sinisi tsoma kesan e ku bira gesa wante e fe unduma kenya naga dani waqiyo warra tsomtanu du ma naga dani sinayex sunis sinin jira ega ra video bira qabade ta dufe video baaye ega ayani beektu akani busy na magudu yero dufe wantota adada baaye lewta ubate kesa wantota murasa murasa ta ani qabade sinin dia den jira ega maleno jada da dada nambaska akasmalle amasitti moqi mami kuno akmasitti mudatu asitti qoppe fadde akaye qoppe sentan jira akasmalle amani moqi mami ko da kutti mo hanan qoppe fadde tan jira amma hanan ko naga qabutti qimamota ko nda kachura turti kisan wajini goda irra barattu akasmalle mo anasimmo na jajjabe situ wante e fi share goda like subscribe le goda na jajjabe san sinin jira ayyan ayyana gare sinifa ta'u na wajini turan sinin jira ega ordoftota ko akkuma sinitti mul'atu asitti abidda ko qabsiisatan jira qodaa duwwaa qopheeffadheetan jira aannan ko itti gogodheetani aannani eenyudhaa ta'u hundu kanarra hojjedheen beeka kanalleen hojjenne garuu gosa biraatiin hojjetamee kan jiru distiin koo ho'itee jirti kanarraa qopheessa jechuudha arra aannan yookaan akka naannoo keenyatti ittoo jennaan nuti isini waan isin jettani akka naannoo keessanitti waan inni jedhamu hin beeku egaa yeroo hundumaa yeroo indaanqoon qophaa'u indaanqoo yookaan immoo lukkuu qopheessinu aannan biraa dhabamuu hin qabu maaliifuu barbareedhaan qophaa'a waan ta'eefi indaanqoollee kanarra hojjadheera garuu gaggabaabsee baay'ee gaggabaabsee ayyaana akkamitti akkan dabarsu isin biraan ta'uu hin jira. Na jajjabeessaan isin jira gaachumaanii. Aannanis gaa yeroo hojjetamu moo nama gaafata yookaan immoo ogummaa nama gaafata yoo baay'ee gubatee jedhe aannansa baay'ee akka sukkaaratti baay'ee walirraa fagaataa walitti namaan jedhu. Kana dura isinitti agarsiisin ture isaa ittiin godhadha. Xinnoo ishee ittiin godhadha. Bakka ammaaf nagaa. Kana booddee isaanitti godhe kana ittiin miiksii godha jechuudha. Keessa isaa eenyu wajjin aannan wajjin akka wal fudhatu godha jechuudha. Bakka abidda koo baay'ee jala miidiyeemii caalayyuu afur irra godheessu ta'ee kan bilcheessa. Maaliifuu baay'ee abidda ariitiin jaalatu waan ta'eef jechuudha. Egaa erganii akkas godhee immoo qimamoota koo itti darbeetanii kuni abidda koo baay'ee suloo godhee asitti naayyaa qaqqabu jechuudha. Qimamii wajjiniin qopheessinaa jechuudha. Egaa ordoftoota koo asitti abishii qopheessee akaayii qopheessitan jira. Asii immoo kororimaa qaba. Kororimaa kan inni bareechii qopheeffadhe qaba. Asii immoo qimamii adii qaba. Akkasumallee immoo asii qimamii gurraacha qaba. Nan daakaa iddoo tokkotti jechuudha. Iddoo tokkotti osoo hin taane hunduma isaanii qoba qobaa isaanii daakaa jechuudha. Amma dura maadhan godha abishii koo. Abishiin booda keessa waan hadhaa'uu fi abishii dura nan daakaadha. Maftaan koo sagalee baay'ee waan qabduu fi sagalee baay'ee nama jeequ qaba daakee walitti deemedha jechuudha. Kunoo qodaan koo godhadhu qopheeffadheetan jira. Qodaa kootiin goggoodhadhaa jechuudha. Viidiyoo koo gaggabaabsee isin biraan ga'a baay'ee ni jedhu.
بعدسه اندامني مالفو يرونسا اما هم فريش يقول اجو قبلو مالفو ساقني ساقني وان فيدم تني في دياكتني با انترسينا جچو تنو تنو فيدم مالفو اموا اسني ساقني فيدم تني افورسا كي سابا وانت اي بي جنجلتو انت كومبر باج سرغتني با يبولا تنا ويدرا بفا كاناني تتني ستي دياكتاتي اما اما ما مناق قبلو تاعتني يرو مغرسة كيستي يرو في التاني وان تربان تكو تربان لما في سنية تقفية دماتي نيو قد عاجة تشو اما مو نيو كون داك اتشو الان مسان كونوك امامي دي بوسي فكناني قوبع فاتين جرا درايوت انو وايين في الدكابا اسو مرتني دي بسي قد عاجة تشو ko ba ye ga ba ye no tinno wan ta tifi amama faye da mai chu سنيني وبر بدني اكما كل شهرات سي ولد تدبلتني داك تدندي سويتو اني قوم قوام برباده مالفو عند مساتو قبا قبا قبستني ادو ات برباد صوتي ولد تغغل شوانت في يچودا اما مو كوروريما فو داك تنجرا كوروريما شنو من وانت كوغنجل تشو سني برباد تشو سريتي ما فانك سني يوبا يبري داتا ايدي تورا كنكو مفتان با يبري دو اسرتي بوليسا كيسا نقر اي تورا ستي مالفو فوليسا كسنجلا كسامباني يو بربادني فريجي سغارا كسكي وچو دنديسو مي قودا براتي غوتني وان اما تفاي دمتن ايتي غوتا تني جچودا اما مو مالنداكا ابشيري نيكو سفورا چكننداكا دغا اوردفتو تكو كنو قيما و تكو اوندو ما قوقي فاي تنجرا تيتني سينو جدي سينين جديرا اوندو ما سانيتو قوقي سيرا و ايتنجرا ايغا غرستيبي استانتيك دربنچو انكوس نققبا جرا جچودا egan riftata ko kuno annan ko na kakkabetira amma annan ko erga kanatina kakkabeje de malan goda jala kabane sitinjira jala namsa dajachu dondo masatu sanabodde mo stepi kambira wan birano dajachu da nawajinin turan sininjira kuno riftata ko saran ko pesa kanadrosi isinirti agarsi senture wante efi amma akamita kadi qamu malo malosa isinirti nagarsisu garu as kana rano jidda san kana ko sakana walti dabale jechuda san kana qoppe fadde jechuda kuno ordofto toko stepisa esintagar suma barbaachi su kana dro jidde wante efi bishan sa kesa asini gode kesa ba sitan qulqulle sijira kana maq imami tidedebalu bichada qimami sa qoppe fadde tanjira jechuda egan urdufto tako das asman basku barbaade tanjira mal sinti fakkate stepisa durano jeewante ba esinti nagar sifne sabab nisasi kana miicetani bishana kondreti gode miice bishayoti gochun bani bisharitin gone yala ilala kasiti zimbije etam baske fridge kisa galche yeron kisa urede du akumna ma bishanitin aketti ba anto ko kisana mejechu de nyun annan qaba jechu oto dum bishan tinaqin yu annan ba e qaba annan sand ke sa basun ba e barbaati sada ba e na jabe du gadbochu dafe e ga akko basilti mulatu hasit qimami sa kuno qimami korori ma qoppe fadde tanjira asittimo akko basilti mulatu qimami adi table spooni tokko qoppe tanjira asittimo abishi akai qoppe fadde tanjira ba e indahne jiras mitigaru da kama bullas miti asitimo qimami gurachammo tablespooni
إلا مجالا كان لك قبي فديت نجرا تكوفي ولك تأ قبي ستنجرا جتلا أستي مو شكونة أبا شكونة مو قبي فديت نجرا جتلا أستي ما إني دراني تنوشي شكونة تافي نيو تنوشي تقول إذا نتري جتلا شكونة تافي إكمامي أدي لفا وان كابو تقول إن تري جتلا أقسم الله مو كروني ما تنوشي بايت تنو تقول إذا ني كليسا lafa bulchee jechuudha baay'een tursiifne bilcheessuu isaan barbaanne jechuudha. Sana booddee maalan godha ammaa akkuma isinitti mul'atu abishii koon itti godhadha jechuudha. Abishiin itti godhadha jechuudha. Abishii koo kana na yaabichaatu. Qinamee hunduma isaatu gugudhetani isloo godhee hojjadha jechuudha. Achiini shokolata koo xinnooshee ittiin godhadha wajjiniin akkanaa bilchaatu jechuudha. Shokolata xinnooshee ittiin baay'isu. Shokolata yoo beektanii ani duratti akka hin beekutti shokolataa fi abishii wajjiniin sukkuumanii lafa kaa'u ture. Garuu asitti baay'ee namatti mijatu waan ta'ee fi lafumatti asumatti itti godhadha jechuudha. Maddee itti dabaladha. Walitti deebinaa jechuudha. Xinnooshii bilcheessa daqiiqaa tokko wajjin bilcheessanii walitti deebinaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo erganii akkas godhee eddaa ni takkaa daqiiqaa muraasa wajjin bilcheessee danfuu kajeele jira amma maaliin godhaa eenyu kooni itti godhadha jechuudha. Teebili ispuunidha kuni kororimaa itti godhanna jechuudha. Baay'een bulleessine jiraadhumsaati jechuudha. Hunduma isaa ittiin godhadha jechuudha. Teebili ispuunii shawwaan ta'u jechuudha. Dhadhaan koo xinnooshee baay'ee soo ta'uu baatee maddeeshii akkanaadha. Sana booddee erganii akkasitti itti dabalee jedhee hunduma isaa gizii tokko itti dabalee bilcheessaa jechuudha. Asimmoo akkuma isinitti mul'atu eenyu koo itti dabaladha jechuudha. Kana lachuusaa jechuudha. Barafaasaa amanii fixattuutti abidda keenyaa baay'ee haayi gochuu nurran jiraatu isloo yookaan immoo giddu galeessa yookaan miidiyeemii sarara goonee bilcheessine gaariidha jechuudha. Amanii takka sochoosatanii walitti deebinaa na wajjin hin tura. Egaa hordoftoota koo kunoo dhadhaan koo sadarkaa kanarra gahee jira. Akkuma isinitti mul'atu qaqqabee jira jechuudha. Amma gara qaqqabuuti. Maalifu isloo godhee baay'ee isloo godhee tan hojjadhe. Yeroo inni arafaa isaa fixatee jedhe irraan baasaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo kunoo eenyuun koo ammaa dhadhaa koo abiddarraa dhaamsee na qabbanaa jira. Kana caalaa qodaatti godheetanii walitti deebinaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo kunoo eenyuun koo xumureetan jira. Dhadhaa koo kanatti galcheetan jira. Ani kalarii yookaan immoo malkii isaatii fi waan tokkoon fayyadamne isin yoo barbaadanii hirdii fi daabbusee fayyadamuu dandeessu. Ani garuu lachuun fayyadamne, umaayyuun fayyadamne bifa kanaan kanattis godhadhee jira jechuudha. Baay'ee namatti tola. Bifa kanaan hojjeta dhawo barbaadanii. Akkasumallee immoo kunoo asitti aannan koos baasin jira. Egaa hordoftoota koo bifa kanaan ittoo yookaan kunoo aannanii
otoon gubatiin baay'ee sooftii kan ta'edha bifa kanaan hojjedhaati. Firiijii keessa keewwadhaan isiniin jedha. Eenyu biraammoo gara taanitti immoo kan biraammoo amma viidiyoo biraammoo deebi'ee isinii hojjedhutti nagaannaa tura. Nagaan waaqayyoo isin wajjin naa ta'uun isiniin jedha. Ayyaana gaarii. Kanaaf firiijii keessa keessanii ol keewwattu jechuudha. Kanatti firiijii keessa keewwattu. Amma sitti kan biraa viidiyoo biraa hojjedhutti immoo nagaannaa turaan isiniin jedha.